اتق الله فينا، اتق الله فينا، فإنك إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. Yaa arraba, yaa lisaana, Rabbi sodaadhi, nu keessatti Rabbi sodaadhi. Yoo ati qajeelte hin qajeella, yoo ati badde hin banna. إن اعوججت اعوججنا. يا لسان، قل خيرا تغنم واسكت عن شر تسلم من قبل أن تندم. Yaa arraba, yaa lisaana، قل خيرا، khayri dubbadhi، تغنم، boojuu argatta، واسكت عن شر، hamtuurraa callisi، تسلم، nagayaan baata، قبل أن تندم، osoo gaabbinee, osoo ishee oofnee arraba kee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله مرارا. Galati ka Rabbiiti. Rabbii تبارك وتعالى masaajid isaa keessatti ka barakaa qabu, ofiis isaa, biiroo isaa keessatti Rabbiin waliin nu qabee, الحمد لله رب العالمين. Sunu guyyaa Jum'aa, guyyaa barakaa qabu, guyyaa khayrii qabu, guyyaa abbaan keenya Aadam uumame, guyyaa inni jannata Rabbii seene, guyyuma inni jannata irraa bahe, akkasuma guyyuma qiyaamaan dhaabbatuu deemu, akka nabiyyiin keenya Muhammad عليه الصلاة والسلام jedhetti, guyyaa kanaan nu gahe, الحمد لله رب العالمين. Ba'ada Rabbi keenya galat galchinee, sodaa Rabbii waliidhaan Rabbi keenya haa sodaatu. Qofaa jiraannu, nam waliin jiraannu, Rabbi keenya haa sodaatu. Sodaan Rabbi nurra haa jiraatu. Ba'ada suni gorsi keenya arwa inni irra haasan آفات اللسان وفضيلة الصمت. Rakkoo arrabi qabuu fi calleensi faayidaan isiin qabdu maali? Calleessa guddisuu, haasawa xiqqeessuu, tokko tokko haasawuu, haasawa gabaabsuun faayidaa qaba. Akkasuma arrabni kun rakkoon inni ummata irraan gahu maali? Kan irraa idini Rabbiitiin haasawuu jedhu. Rasuulli عليه الصلاة والسلام، من صمت نجا، namni callisu nagayaan baha jedhu. صلوات الله وسلامه عليه. Hadiisni ni keessatti الصمت حكم أي حكمة. Callisuun hikma, hikma Rabbii sii kenne, calleessee ati calliftu hikma. وقليل فاعله، namni calleessa guddatullee nama diqqa. Akkasi Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Namni callisulleen nama diqqa. قليل فاعله. Namni calleessa qabu nama diqqa. Namni guddinni inuma haasa. Inuma haasa waa tokko. Laakiin namni callisu diqqa, ka callisulleen hikmaa qaba jedhu. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Namni hikmaa qabulleen khayrii bakkuma jirtu isa bira jirte Rabbi تبارك وتعالى. Calleessa Rabbi nu haa kennu. Haasatan zaman keenya kan fa'a, zaman keenya kan fa'a, الله. Rasuulli عليه الصلاة والسلام guyyaa tokko nama tokkotti Rasuula gad dhufe. Sufiyaan jedhama. Sufiyaan ibnu Abdullah. Rasuula keenya gad dhufee, فقلت يا رسول الله. Yaa ergamaa Rabbi، أخبرني عن الإسلام. Mee islaamummaa irraa naa himi يا رسول، بأمر لا أسأل عنه أحدا بعدك. Amrii tokko ka an si malee namsi duubaan dhufu hin gaafanne naa himi yaa Rasuula illee. Rasuulaan عليه الصلاة والسلام, Rasuulli itti gabaabse, قل آمنت بالله ثم استقم. Yaa Sufiyaan, Rabbuma kee amani, shahaadaa dubbadhu, irra gad dhaabbadhu, irraa socho'in jedhee Rasuul صلى الله عليه وسلم. Itti deebi'ee gaafa, فما أتقى يا رسول الله؟ Yaa ergamaa Rabbi, wanni akki malee namni Rabbiin sodaatu maali? Ka sodaa Rabbi keessa si hin baafne maali? Ka ibiddarraa si tiksa maali? Jedhee Rasuulli gaafate, Rasuula gaafate. فأومأ بيده إلى لسانه. Arraba isaa harkaan akkan qabee Rasuulli itti akeekee, هذا, kana jedhee Rasuul. Arraba qabee, wanni ibiddarraa si tiksa yoo callifte arrab kan qabadhe jedhee Rasuul. Nagaya baate Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma Uqbata ibn Aamir nama jedhamu tokko sahaaba Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Rasuula gad dhufee faqaala man najaatu yaa Rasuulallah. Yaa ergamaa Rabbi maaltu nagaya na baasa? Maaltu najaa na baasa duniyaaf aakhiraallee jedhee Rasuula gaafate. Rasuulli waan jedheen amsik alayka lisaanaka walyas'aka baytuka wabki ala khati'atika. Yaa Uqba amsik alayka lisaanak arraba kee jabeessi qabadhu akkuma gartee dubbatin foon namaa hin nyaatin nama hin hamatin nama addaan hin kutin arrab kee qab waliyasa'ka baytuk manni kee si haa gahu manni kee si haa bal'atu jechuun hujii kee masjida kee manaa kee bakka si hin dhaabbanne hin dhaabbatin bakka nama islaamaa irraa hin tolle hin dhaabbatin karaar teettee haasawa hin oolin Waliyasa'ka baytuk manni kee si haa gahu. Wabkii alaa khaxii'atik dambii hojjette kulli yaadadhi imimmaan cobsi irratti boo'i jedheen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoos nagayaan baate jedhe Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alaihi. Rasuulli hadiisa sahiih sahaabichi beekamaan Sahl ibnu Sa'd as-Saa'idi odeesse ilmuttafaqi alayhi. Rasuulli waan jedha alayhi salaatu wassalaam man yatakaffalu lii maa bayna lahyayhi. Namni uf naa qabu, namni waasii naa seenu waan lafee areeda lamaan jidduu jira. Maali sun? Wanni kanaaf kan jidduu jira maal? Arrabay waan lafee areeda lamaan jidduu jira nam uf naa qabi ka waa si naa seene warijilay waan miila isaa lamaan jidduu jira ka waa si naa seene akka badiin hin dalagne qaama saalaati atakaffalu lahu biljanna akka inni jannata seenu anis waa si seenaaf yaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin jabduuni halaaki hamaan tam lama. Arraba farji jechuudha. Qaama saalaatii fi arraba kana. Wanni dalagaa guddoo kana. Dalagaa guddoo harkan lamaanii qaba. Rabbi najaa nu haa baasuuti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam man wuqiya sharra qabqabi wa dabdabi wa laqlaqi faqad wuqiya sharra kulla. Namni wasadi irra nagayaan bahe. Laqlaq jechuun baxni gara qabqab ittiin arabtiin qabqab. Namni shartii garaa dabdab jechuun arrab isattu garan dhake achillee dhakennaan dabdabe mudabdabiina bayna dhalika laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa'i. Namni shartii arrabaa irra nagayaan bahe. Walaqlaqi laqlaq jechuun laqlaqiin yani qaama saalaat yookaan nafsaalaat kan sadeen irra namni nagayaan bahe faqad wuqiya sharra kulla balbala isaatu hamtuun hin jirtu jedha Rasuul. Hamtuunu balbala isaa irra fagoo jirti wanni hamtu ta'e kulli isaa irra fagaate jedha Rasuul. Waa kas sadeen gara arrab qaama saalaa farjii waan kan sadeen irraa yoo najaa baate atla nagayaan baate ya Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Idan obboleeyyan sodaan Rabbi nurra haa jiraatu arraba keenya haa qabannu. Arrabni as taa'ee nabiyyoota Rabbiitu arraba tokkotti as taa'ee bakka hin dhiyaanne dhaqqaba. Arrabni waan ati waggaa 80tti hojjechuu hin dandeenye dubbii tokkoon hojjeta beeka arrabaan. Jecha tokkotti hojjechuu danda'a. Waan waggaa 80 dalaguu hin dandeenye. Dambii, yakka, wanjala ganna dheeraa si fudhatutti arrabi daqiiqaa waan hin geenye sekondii keessatti dubbachuu danda'a. Rabbiin keenya najaa nu haa baasu. Kanaaf Rasuulli man sarrahu an yaslam nami nagaya bahuu isa gammachiise falyalzami samt calleessa haa qabatu jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli alaihi salaatu wassalaam ganama yoo lafti bariitu. Sitti hin dhageenne malee yoo lafti bariitee namni hirriiba ka'u qaami kun guutuun arrabatti haasawa jedhu. Waan inni haasawu sun gurri namaa hin dhagahu, Rabbittu nama dhoksa. Harkiin haasawa, miilliin haasawa, iltiin haasofti, gurriin haasawa, fuulliin haasawa, wanni qaama kee guutuurra jira arraba dubbatte. Taquul ittaqillaha fiinaa. اتق الله فينا فإنك إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. Yaa arraba, yaa lisaana, Rabbi sodaadhi, nu keessatti Rabbi sodaadhi. Yoo ati qajeelte in qajeella, yoo ati badde in banna, in i'wajajta i'wajajna. Nu keessatti Rabbi sodaadhi. Akkana jettee arrabatti dubbatti qaamni kan kee guutuun. Sitti hin dhageenye malee. Maal? Wanni waan kan kullii baatee deemaan arraba. Arraba waan guutuu harkaa qabu. Kanaaf akkas jedhe. Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Abdallah ibn Mas'ud nam sahaabaa guddaa qaari'ul Qur'aan. Nama namni Qur'aana kana akki Rabbi gabbuusetti barachuu barbaadu, beekuu barbaadu, Abdallah irraa Qur'aana baradha jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nama qiraatiin isaa Nabi Muhammadiin boochifte bara. Subhaanallah. Nama kanatti gaafa hajjii gaara Arafaarra dhaabbatee labbayka Allahumma labbayka labbayka laa shariika laka labbayka innal hamda wan ni'mata laka wal mulku laa shariika lak akka jechaa lallaba. Osoo lallabu arrab isaa kana qabee yaa lisaan qul khayran taghnam waskut an sharrin taslam min qabli an tandam. Yaa arraba, yaa lisaana, qul khayran, khayri dubbadhi, taghnam, boojjuu argatta, waskut an sharrin, hamtuurraa callisi, taslam, nagayaan baata, qabla an tandam, osoo hin gaabbinee, osoo hin sheeroofne arraba kiyya calliseedha. Subhaanallah. Abi Bakr as-Siddiq, Abu Bakar namni hin beekne hin jiru, radiyallahu ta'ala anhu arda. Arrab kan qabee hirkisa akkanatti. Arrab kan akkan qabee akkan tolcha. Akkan arrab isa kan. Isa akkan tolchuu jiru Umar ilma Khattaab erga bahe Umar. فماذا تصنع يا خليفة رسول الله يا أبا بكر يا بلش إسلامة maal tahuu jirta, maa kan goota arrab jedhee? Awradani almawaalid, takka bakka halaaka wani na fide hin jirtu, arrabattu na fide jedhe. Osoo is malee jiraachuu danda'e uf keessa baase. Subhaanallah. ليس شيء من الجسد إلا يشكو إلى الله الإنسان على حدته jedha sallallahu alaihi wasallam. Wanni naf namaa irra jira kulli guyyaa qiyaamaa dambi isii arraba waakkatti. Harkilleen arraba waakkatti. Ilti arraba waakkatti. Miilli arraba waakkatti. Beeyta isa fasii dubbate. Kulliin arraba waakkatti. Rabbiin keenya najaa nu haa baasuti. Obboleeyyan, waan xiqqoo hin sehina. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam man kaffa lisaana satara Allahu awrata. Nam arraba isaa qabe aybii isaa Rabbiin dhoksaa. Waman malaka ghadaba, nami dallansuu isaa liqimse, waqaahu Allahu adaaba. Adaab qiyaamaarra Rabbiin isa tiksa. Waman i'tadara ila Allah, nami Rabbitti balleesee badii isa Rabbitti himate, qabila Allahu udra. Udri isa sun Rabbiin irraa aqbala jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Arraba keessa tikfadha. Arraba tiksa. Mee laala, guyyaan waan akkam dubbatuu jiru. Guyyaan waan akkam haasawuu jiru obboleeyyan. Arrabi kuni nama Rabbi isaa laafisettu qabachuu danda'a. Wallaahi thumma wallahi. Guddaa fi diqqaa fi jaarsaa fi jaartiin bakkiin itti bannee dhoqqeef dhukkeen nu keessa ba'uu dadhabne arraba. Arrabum kan qabachuu hin dandeenye. Rabbiin keenya najaa nu haa baasu. Kanaaf Abdallahi ibn Mas'ud waan jedhu, Wallaahi alladhii laa ilaaha illaa hu, Rabbi isa malee ka dhugaan gabbaramu hin jirreen kakadhe, maa shay'un ahwaju ilaa tuuli sijnin min lisaanii. Osoo silaa Ganni dheera nama hidhan jedhan, nami hidhamuu qabu arraba jedhe. Maaf jennaan fitnaan guutuun bakki isiin irra dhuftu arraba. Wanni cufti fulaan isii irra dhuftu arraba. Kanaaf Imaamu Xaawus rahmatullahi ta'ala alayhi waan jedhe, lisaanii sib'a jedhe, arrabi kiyya bineesa jedhe. In arsaltuhu akalani, yoon gad lakkise na nyaata. Hubadhu, arrabi kun bineesa, yoon gad dhiise na nyaata. Dhugaa, yoo ati gad dhiifte arrabi kee sinuma nyaata. Akki keetiin dubbii tolchitee, bareechitee, ciiftee, kaaftee haasawaa jirta si fakkaataa miti. Wallaahi mawluuda namni tokko hin dhufne si fida arrabi. Bakka namni Rabbitti amanee hin dhaabbanne si dhaaba. Kanaaf arrab keenna jabeessinee haa qabannu. Wahb ibn Munabbih rahmatullahi alayhi, nama salafaa warra uqalaa, warra aqli qabu, hayyoota kee jira, waan kitaaba Zabuurii keessa jecha tokko ga fudhate: haqqun ala al-aaqil, nama aqli qabu wanni irra waajiba, an yakuuna aarifan bi zamaanihi, zaman kee jirtu beeku qabda. Yoo ati nama aqli qabdu taate, zaman kee jirtu, zamanni an kee jiru zaman akkamii? Zaman hawaasi akkam jiraatu? Akkamin jiraatu? Zaman kee jirtu beeku qabda, eega beeytellee arrab kee qabachuu qabda. Kanaaf jaaroleen maal jettisi? Yani balbal cufatu warra arrab cufatu wayya jedhan. Afaan cufatu wayya jedhan. Arrab kan kee kan afaan kee wali qabatuutu irra sii caala. Afaan kee cufadhu. Wallaahi na jaba. Na jaba khayri malee hin dubbatin. Imaam Al-Awzaa'iin Umar ibn Abdul Aziz nama jedhamu, bulchaa Islaama ganni 2 ji'a muraasa Islaama bulche. Nam kana xalayaa itti barreesse. Awzaa'iitti xalayaa barreesse, waan jedhe: fa inna man akthara dhikra al-mawti radiya min ad-dunya bil yasiir. Namni du'a qaabatu duniya tana wamaayyuu hin jaalatu, waan xiqqoo calla jaalata. Waman adda kalaamahu min amali, namni wanni an dubbadhu hujii tiyyaa waliin tokko, Rabbiin fuula tokkon naa qora beeku, haasawa xiqqeeffata. Nu amma kiyyeenyatti hujiin namni dalagu arrabi kun waan isiin keessa hin jirre se. Laa, guddinni hujii namaatu arraba. Arrab kanatti argama. Idan obboleeyyan, waan nami akki malee ufirra laaluu qabu, ka nami Islaama kulliin ufirra laaluu qabu. Kanaaf Yahya ibn Ma'iin waan jedhu: hifdhu lisaani ashaddu ala nnaasi min addinaari. Birrii tiksuu caalaa arraba tiksuun nama jabaata. Sah, arrab kan tiksuun akki malee ulfaata ilma namaa irratti. Kanaafi nami tokko zamana Mu'aawiyaa, Mu'aawiyaan beeytan, gaaf inni Aliyyi wal dhabee sahaabaan hedduun dhumte. Ka akka Ammaarii ilma Yaasir faa du'an. Ka akkas taa'an Hasanul Basrii ummata bir taa'a, Mu'aawiya fa waliin taa'a. Mu'aawiya faarsa. Mu'aawiyaa warri gariin ka achi jiru faarsa. Innaan namni tokko Hasan inni callisee ofirra taa'e hin dubbatu. Ahnaf ibn Qays nama jedhan tokko jira. Hasanii fi Ahnafi waliin tataa. Warri kun lamaan hin dubbatan. Fura callisanii waa caqasan. Innaan isin lamaan maan dubbatu jedhanii gaafatan. Innaan Ahnaf waan jedhe: yaa Abaa Bahri laa tatakallam. Baba Hasan al-Basri gaan hin dubbatin, na dubbata jedhee waan jedheeni: akhsha Allah in kadabtu, yoo kijibe Rabbi sodaadhe, nam kan faarsuuf yoo akkan itti faarsu sun inni hin jirre kijibee, yoo la kijibee miti, sun keessa isa Rabbi beeka, yoo faarse akkan faarsu sun yoo inni hin jirre kijibe, yoo kijibe Rabbi sodaadhe. Wa akhshaaka in sadaq, yoo dhugaa qajeelellee si sodaadha jedhe. Mu'aawiya baane, mootii sun baane, waan ati qabdu yoo sitti hime hamtufa taatee si sodaadha. Ati mootii waan taateef kanaaf callisee. Idan calleessi nagaya nama baasa. Wallaahi dubbatu caalaa callisi. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran. Nami Rabbitti amanee guyyaa aakhiraatti amane haa khayrii dubbatu, yoo waan dubbatu dhabe haa callisu jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoo waan dubbate hin qabaatin, wallaahi callisi taate. Yoo khayrii dubbattu dhabde callisi. Immaa takkattiin sirraa baate khayrii haa taatu. Waa dubbattu dhabde ufirraa callisi. Mee guyyaatti nam agamitti kalima isa kontorooluu danda'a? Kanaaf Mujaahid buukkii uf jalaan deema, buukkii daftaara waan guyya kan dubbate kulli barreessee galgala qub isa kan fuudhee ibiddi eegga. Ma waan akkana dubbatte ufa adaawwitti. Subhaanallah. Ummata akkamitti hafe? Anaaf atiin akkam jirra ammoo dubbiin mee maaluma dubbanne haalaan. Rabbiin keenya najaa nu haa baasu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namichi baadiyyaa tokko itti gad dhufee faqaala yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbi, dullanii alaa amalin yudkhiluni aljanna, hujii jannata na seensisu ka an jannata Rabbiitiin argadhu mee itti na qajeelchi jedhee. Rasuulli waan jedheen, ax'imil jaa'i'a, nam beel qab nyaachis, wasqi dham'aan, nam dheebu qab obaas, wa'mur bil ma'ruuf, khayriitti nama ajaj, wanha anil munkar, hamtuurraa nama dhow, fa in lam tuxiq, yoo waan siin eekan hin danda'in hojjachuu hin dandeenne, fa kuffa lisaanak, arraba kan kee qabadhu ufirra taa'i. Rasuulli akkana jedhee alayhi salaatu wassalaam. Immaa miskiina nyaachisuu dandeettu nyaachisi. Beelawaa, dheebota obaasuu dandeettu obaasi. Khayriitti nama ajaji. Hamtuurra nama dhorki. Hin dandeettu kuffa lisaan. Arraba kee qabadhi jedhe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna kalaama in kaana alkalaamu, yoo haasawi nama kun dubbiin dubbatamu kun fiddaa ta'e, kan Nabiyallaahi Daawuditti akkani dubbiin namni dubbatu kun fiddaa. Fiddaan beektani, meeta warqii adii kan yoo dubbiin namni dubbatu dubbii akkasii ta'e, fassukuutu min dahabe, calleessi ammoo dahaba diimaa jedhe. Dubbii kan fahamte? Hey! Dubbiin dubbata yoo isiin meeta yookaan warqii adii kana ta'e, callisuun dahaba namni barbaaduuf qophaa'u san taha. Callisuun nurra jaala. Rahimallahu abdan takallama fagharim. Rabbiin haa rahmatuufi jedhe Rasuul, nama dubbatee dubbisuun boojjuu argate. Aw sakata fasalim. Rabbi rahmata haa godhu nama callisee nagayaan bahe jedhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Idan obboleeyyan, khayrii haa dubbannu, yoo waan dubbannu dhabnellee haa callifnu. Kun dhaamsa khutbaa keennaati kan nu ar irra haasofnu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam Mucaadi ilma Jabal Rasuula gaafatee, awsinii yaa Rasuulallah, gaaf inni Yamanitti erge, khayrii naa dhaami yaa Rasuul jedhee Rasuula gaafate. Rasuulli waan jedheen, u'budullaha ka'annaka taraa yaa Mucaad, Rabbi kee gabbar akka nama Rabbi arguu jiruutti Rabbi caabudi. Rabbi gabbar akka nama Rabbi arguutti. Wa'da nafsaka fil mawta, akka nam du'ee tufissa, in shi'ta anba'tuka bimaa huwa amlaku laka min haadhaa kullihi. Waan ibaadaa Rabbi caalallee irdassaa. Waan akki nam aakhira kee jirutti uf laalu irdassaa sii himoo jedheen Rasuul. Eenaa himi yaa Rasuul, amsik lisaanak, arraba kan kee callaa qabadhi jedhe. Ciisa ilma Maryam, Nabiyallaahi Ciisa maaltu nagaynan baasa jedhanii gaafannaan, hin dubbatin abadan callisii deeme. Ammoo namni hin jiraata, hin dubbata, akkam ta'a jennaan, idan takallam bi khayrin jedhe, yoo dubbatte khayruma dubbadhi jedhe. Hakada diin, hakada al-islaam ikhwaan, diinaan teenna akkana qaba malee waanum argan haasawu, ilma namaa hamatu, foon namaa nyaatu, as taa'ee namni tokko arrab isaa kana nabiyyoota tuqa. Nama as taa'ee amma jireenya isaa keessatti, ibaada isaa keessatti, waan dassaa keessatti yoo khayrii fi dansa isa wal bira qaban namni addaan hin beekne ta hamtuun irra jira. Cufti arrab irra dhufti. Kulliin keenya nafsa tiyya irra jalqabe akkas. Yoo Rabbiin keenya nuu nahrise malee. Idan arrab kee kan haa tikfannu, arrab keenya haa jabeessu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbi tokko namni dubbatee inni wamaan sehu waan xiqqoo wayii se'a. Dubbi takkattii suniin haga aduun garri aduun baatuuniitiif garri aduun dhiituun addaan fagoo ibidda gas qilee keessa isa buufti, kalimaan xiqqoon inni wamaan se'e. Har'a namu Islaamaatti qoosa. Yoo qoosu diinaan qoosa. Rasuulli illee ni qoosa bara. Laakiin qoosii rasuulaa laa aquulu illaa haqqaa. Haqqi malee hin dubbatu jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Haqqi malee hin dubbatu rasuulli hin qoosu. Qoosuu qaban. Qoosuu wama rakkoo hin qabu. Laakiin qoosa ati wamaan seene ka ibiddi jala si balleessu jira. Qoosa hama Nabi Muhammad yoo qoosu waan jedhu jaartii dullattii tokko irra gad dhufe akki malee jaalata rasuulli guyyaa cufin ziyaara. Gibbii isii ala dura dhaabbatee mana keessa hin jirtu akkan laale dhabe. Innaan gassee waan isiin gabbaate see gassee laale. Yoo inni gassee balbal durteetti. Rasuulli itti dhiyaatee haasaweeni baada sun waan jedheen qoosee yaani jaaroleen jannatan seente jaaroleen jannatan seente akkan jennaan akki malee rifattee bara rifattee xiqqoo itti dhiise isiin rifattee jennaan bari yaa ummaatii jaarummaa tanaan hin seentu qeerrummaaf shabaabummaatti rabbi si deebisa. Rasuulli akkas jedheen alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli kennin qoosa laakiin qoosii isaa haqqi calla dubbata yoo qoosu. Mee qoosa keenya haalaan qoosu inni ofirra haalaan dubbumatu wamaan seeni kufrii si geessa. Fula hamtuu si dhaaba. Kanaaf calleessatti gudassa. Yoo calliftellee yaani akki nam sirboo kaan hin fakkaattu beek nam calleessu namii sodaata. Nam akki malee calleessu. Yaani kanaaf rasuulli nam callisu yoo agartan innahu yaani uutiya al-hikma. Nami sun hikmaa qaba jedhe rasuulli. Nami calleessu guddaa hikmaa qaba. Nam jaba yoo ati callifte ati nam xiqqaa miti beek. Nam akki malee callisu yoo agarte nami sun nam tabaatii miti baaba kiyya. Laakiin nam funum argutti walabbuusa deemu haasawa deemu akkanum ta'a deemu nami sun wamaa hin jiran wamaa achi hin jiran. Kanaaf calleessi dhiirummaa kee ibsa. Calleessi jagnummaa kee ibsa. Calleessi ati nama dakiyyii nam hayyuu nam qaroo ta'uu si ibsa. Warra calleessu guddaa rabbi isin haa godhuti. Warra yoo dubbatullee khayrii dubbatu rabbi nu haa taasisu. Yaadaaf muraada keenyallee rabbi nu haa guututi. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأئمة الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين.